Aduh, desa sodoma para kumala maaf dik demi sedi odo dusun angka foto dua sini timam. Ordoktoni amanta ortodoksi kutala lewa jima apa pasi batas kan ortodoksi tayo do Ethiopia mudem abuna Estefanos mormuna abuna Minas kan sinodosi oromia fi sawal sawlam mutan mudaman perpanna jadan. Ordoktoni amanta ortodoksi tayo do magala syahman nera badi papa sutadukum kurai lachison sakale mormi sanid agis fatanim. Federation in Sport Yoromo America kaba adolesa dikdemi lama barakumala maaf dikdemi sadi angkam adolesa dikdemi sagal barakumala maaf dikdemi sadi adem sifam atrem olantum magare kubbami lama dola putin kula bamem warande bile summa oromo zoni gitu kalesa humna hara lultum maafi si asal lenji satre marsa murti tokum majadun lenji ken nafi turet umuro misen sawabu taizem dirkamaiti anuh bobbasu isabe eksesem. Omno ni fintari ki amara kodina wala gabaha ana ki ramu wera rani jirani adona genya gudda ta wujratu ni himatum. Kodina bale ana gurat amale tumani ta jajira wa summa sera narga ta kan jirre jiratu ni himan. Kodina arsili ta ana dabati kabine na jecha bulcha ganda hunte alola kasim wali jiyorto fun kuma bafra jirani ummatar ramal laga kura jiratu ni himamem. Kawajamu da wato to emen ni kurang ka foto du tim. Kutuno dua rap kopi fenitiane di atam. Imal era waggoottan sagalee keessatti dhuga Oromoo kara dhugaatiin moofiyaalii gargara kudhaa turre amma lakkoofsaan godhu irratti argamna. Kanaaf humna namaatiif teekinooloojiin cimoon bar diijitaalawaa kan keessatti dirqan filannoo biraan qabnu waan taateef tumsa hawaasa keenya barbaadna. Haalum kanaan duub horeen deeggars OMN Joorji Atlaantaa tagaygaaf guyyaa 12 bara 2023 marii hawaasa qopheessite jirti. Hayyuun Oromoo Profeesar Mahammad Hasan, Dr. Baayyaana Soobaa, Daayireektarri Olaanaan OMN Dagenee guutamaatiif qindeessaan kure deeggars OMN Kadame Atlaantaa abbamaan tashite baan keessummoot jedhu gaaddisi qura 4156 laabistaroor tuukaar GA3884 biratti argama. Bilbilli yookaan simuun kunoo 6786 98 duwwa 998 nuu dhaawu dandeet kun ta'uu dinnaan pilaas 1678 431 43 15 irra yoo nuu cuqaaftan nu argaad. Asyamar kafudaya kam jirtu kabajam toto dawa toto menda dusin itima do jiran serai sebatim. Ordoktor ni amanta ortodoksi kutala laba jima papasi bataskan ortodoksi tawa do Ethiopia mude abuna Estefanos Mormon abuna Minas kan sinodosi romiafi sabaf sabla motan muda man barpana jalan. Ordoktor ni amanta ortodoksi tawa do kutala laba jima sagale mormi dage senin abuna Estefanos wakadik demisa di kutala laba jima jiratan isku yato kofan ormutin karan natai senin bekan wan tatef kana boda hin siman nu jalan iti jurom. Noti ordoftor ni amanta ortodoksi afan Kenya namanta Kenya ordofu barbana kan jalan amantoni abana afan oromotin nu taja jalan barbana jalan iti jurom. Ordoksi ortodoksota ortodoksota afan Kenya afan Kenya amanta Kenya ordofu barbana amanta Kenya ordofu barbana kana afimmo mirga butu kamna abban afan oromotin nu taja jalan abban afan oromotin nu taja jalan Ni barbana. Abune Stefanos. Wakari tebi sadi jimma jiratani. Guyya toko. Checha afan Ordoftonni amanticha mormi har'a dhageessaniin walii galteen bakka ministeera muummee Itoophiyaa biyya amma jiranitti raawwatan hojjetti hiikamuu qaba jedhan. Jimma Oromiyaadha abbaa afaan Oromoo hin beekne abbaa nuuf ta'uu hin danda'aniif shirri sinodosii Itoophiyaatiin nurratti raawwatamu dafee nurraa dhaabbatu abuna Minas atantamaan akka nuuf dhufan barbaanna jechuun gaafataniiti jirom.
Oduma walqabateen hordoftoonni amantaa ortodoksii tawaahidoo magaalaa Shaashamannee muudama paappaasota sinodosii Itoophiyaa dhaajjisuun sagalee mormii isaanii dhageessifatan. Paappaasiin sinodosii Oromiyaa kana dura kutaa lallabaa Arsii Lixaaf Ramadee Abbaa Paawuloosiin alatti nama waangeela dawoo godhachuun ergama siyaasaaf imalu Abbaa Naatnaa'el Insibannuu sagalee jedhus waltajjii gubbattii dhageessaniiti jiru. Hordoftoonni amantaa ortodoksii tawaahidoo Oromiyaa kutaalee lallabaa adda addaa keessatti mormii guddaa dhageessaa jiru. Dabalannee oduu kana itti aanee dhiyaata. Sagaleen kun sagalee hordoftoota amantaa ortodoksii tawaahidoo Oromiyaa kutaa lallabaa Arsii Lixaa magaalaa Shaashamanneeti. Amantoonni kunneen muudama sinodosiin Itoophiyaa taasiseen gara kutaa lallabichaatti Abuna Naatnaa'el ergamuu ilaalchise sagalee mormii dhagahamedha. Hordoftoonni amantaa ortodoksii tawaahidoo magaalaa Shaashamannee sagalee tokkichaan Abbaa Naatnaa'eliin barbaadu jechuun yeroo dhaadatan mul'atu. Faallaa isaa immoo ramaddii sinodosii Oromiyaa ji'oota dura taasiseen kan garasitti ramadaman Abuna Paawuloos akka jaallatanii fi fedhii isaaniin tajaajilamuu akka qaban bifa faaruutiin ibsachaa turaniiti jiru. Hordoftoota amantaa ortodoksii keessaa tokko kan ta'e jiraataa magaalaa Shaashamannee OMN dubbise dhimma kana ilaalchisuu yaada OMNiif ergeen mormiin kun amantoota hedduu kan hirmaachise ta'uu ibse. Sinodosiin Itoophiyaa murtiin isaa uummataan fudhatamuu diduu isaatti rifate caasaa adda addaa mallaqaan bitee rakkoo nageenyaam akka uumamuuf yaaliiwwan adda addaam Shaashamannee keessatti taasisaa jiraachuu ibsiiti jira. Haa ta'u malee amantoonni caasaa nageenyaa waliin ta'uun namoota okkora kaasuuf yaalan to'achaa akka jiran dubbataan maddi keenya kuni. Hordoftoonni amantaa ortodoksii tawaahidoo kutaa lallabaa Arsii Lixaa ramaddii sinodosiin Oromiyaa kana dura taasiseen paappaasii isaaniif ergame Abbaa Paawuloos irraam gammachuu fi barsiisa hafuuraa argateera waan ta'eef namni seenaa fi aadaa Oromoof ilaalcha jibbaa qabu Abuna Naatnaa'el dachee Arsii Lixaa irraam akka hin ejjenne barbaanna jechuun hordoftoonni kunniin gaafataniiti jiru. Abbaan Naatnaa'el kana dura mana amantaa keessatti Miniliikiin kan jibbu Xaaliyaanitti haagalu jechuun seenaa dugoggaa sinyee Miniliik Oromoo irratti taasiseen akka gochee eebbifamaatti barsiisaniiti jiru. Oduu biraatiin Federeeshiniin Ispoortii Oromoo Ameerikaa kaabaa adoolessa 22 hanga adoolessa 29 bara 2023 adeemsifamaa ture olaantummaa garee kubbaa miilaa madda olaabuutiin goolabame. Gareen kubbaa miilaa madda olaabuu tapha waancaa garee kubbaa miilaa obbo wajjin taphatee mo'atee shaampiyoonaa Federeeshinii Ispoortii Oromoo Ameerikaa kaabaa ta'etti jira. Federeeshiniin Ispoortii Ameerikaa kaabaa waggaa 26 bara kana magaalaa guddoo Ameerikaa Waashingtan DC keessatti adeemsifamaa kan ture yoo ta'u adoolessa 22 hanga 29 guyyaa Oromoo jedhamu moggaafameeti ture. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugaleessaa humna haaraa loltummaa fi siyaasa leenjisaa ture marsaa murtii tokkummaa jedhu leenjii kennaa fi ture xumuruu miseensaa waraana bilisummaa Oromoo taasisee dirqama itti aanuuf bobbaasuu beekse. Kanneen leenjii kana fudhatanii bobba'aa jiran qeerroo fi qarree kaleessaa harka duwwaa daandiitti ba'uun falma geggeessaa turedha jedhan ajajaan waraana bilisummaa Oromoo zoonii giddugaleessaa Sanyii Nagaasaa. Wabaa yeroo lolaaf bobba'utti uummata siivilii kamiifuu eegumsaa fi kabajaa barbaachisu gochuu akka qabu dhaamee jira. Bal'inni oduu kana kan qopheesse wabii Xilahuunii. Ajajaan waraana bilisummaa Oromoo zoonii giddugalaa Sanyii Nagaasaa haasaa sirna eebbaa kanarratti taasiseen humnoonni haaraanis ta'ee miseensi waraana bilisummaa Oromoo yeroo lolaaf bobba'anitti wiirtuu lafee dugdaa qabsoo keenyaa kan ta'an uummata keenyaaf tika barbaachisu gochuu qabnaa jedhe wanni manaa nu baasee hacuuccaa fi roorrifama saba keenyaa bira darbee tokko tokko keenyarra ga'e waan ta'eef naamusni uummata keenyatti agarsiisnu murteessaadha jechuun dubbate. Waraanni bilisummaa Oromoo uummata gidirfamaa jiru miidhamaa jiru gidiraa keessaa baasuuf baraaruuf qabsootti jira jechuun meeshaa keenya biratti uummatichis da'oo keenya jabaadha jedheera. Kanneen sirnicharraa dirqama garaagaraa fudhachuun waraana bilisummaa Oromootti gufuu ta'uuf socho'an akka of qusachuu qaban himuun kanneen dirqama sabaa fudhatanii bobba'an duubatti deebisuu akka hin dandeenye simeera. Wareegama hanganaa hin jedhamne kaffallee as geenye malee tolaan miti kan jedhu Sanyii Nagaasaa qabsaan fedhii fi dantaa dhuunfaa isaaf deemuu hin qabu jedhe. Garaagarummaa jiru qabsoof jecha dhiinnu waraana bilisummaa Oromoo fi uummata waan walitti buusu kanneen dalagan ergama qabu jechuun ibseera. Uummata Oromoof kabaja qabaachuu fi uummata siivilii kamiifiyyuu xiyyeeffannoo kennuun akka barbaachisu himeera. Keessa deemuun isaarra hin jiru jechuudha. Yoo gonnoonni yoo agartee jabaanne.
abso kana gudun fa itigo chudaf guyan safa gomiti chudaf wale gele guyan safa gomiti yo gunno nanne qabsa uba ne garu abso samni itti wore game itti ebote itti belaye itti gati lubu kafale hin qabso ne bilso ne hin bebetu kana samdi wore game qabso ne sarra e gam tu kafale mo samnin bilso ne jiru bilso me raje chudaf wale gella kana honnenne gunno nanne qabsawo nufesisa ummanni foranne bilisumma oromo waltae wore gaba barbaachisu kafallan sabamniin bilisomne finjiru jedejira akkasumas ummanni oromo biyam baajira tunu fito komale warana bilisumma oromo deggerun walinjirtan warana bilisumma oromo fi qabso bilisumma oromo biragalata gudda qabdu jedeera kanne najanda dadda bocun warana bilisumma oromo kokkodu fi ummata nadda basuf tattafatan deggerto ta qabsicha sontane gufu qabsicha akkataan namni qabso bilisumma oromootti aman hubachoo akka qabu himeera firee way argata amantaan jedhu hin qabu jechuudha akka jettee jechuudha maal jennaan oromoo sana harka sana keessa fayyaraa jechuudha tolen jedhu hin fudhatu so tanaafu ummanni oromoo biyya ambaa jirtan kana hubatanii hojii hojjettan waan na gootan sana ofitti amantummaadhaan dalagu kana kanneen ala taa'ee akkuma siniin jedhan kaawuntii banatee nama dhuunfaa yoo barbaade amaaraa goda inna barbaade argobbaa goda inna barbaade sumaalee goda inna barbaade oromummaa irraa fuudha inna barbaade oromummaa kennaaf inna barbaade isa tokko yesus kiristoos goda inna barbaade isa tokko seexana goda jechuudha kanaan feesbuukii namni waboon seeraa fi heera mataasaa qabaa heeraa fi seera isaa keessaan hoggansa keenya ilaallaa kan jedhan sanyii nagaasaa hoggansi keenyaas seeraa fi heera dhaaba keenyaatii jedheera warana bilisumma oromo fi qabso bilisumma oromo bira dhaabbachuun qabsichatti goolaba gochuun barbaachisaadha jechuun ajajaan warana bilisumma oromo zoonuu giddugalaa sanyii nagaasaa dhaameera humnoonni fintaaliyyii amaaraa godina wallagga bahaana kiiraamu weeraranii jira yaaddoo nageenyaa guddaa ta'u jiraattonni himan humnoonni kun ammallee qabeenya uummata saamuu fi lubbii namoota nagaa guyyarraa gara guyyaatti balleessaa jiraachuu maddeen garasii oromiyaa miidiyaa neetworkitti himanii jiru balleen oduu isaa ammas wabii xilahuun qopheessee jira. Humnoonni kun ilmaan Oromoo ajjeesuu fi qabeenya isaa saamuu itti fufanii jiraachuu maddeen Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himu sababa humnoota kanaan uummanni aanaa kiiramuu fi godina Horroo Guduruu Wallaggaa 1000 lakkaa'amu qeef qabeenya isaarraa buqqa'ee roobaaf aduu dheebuuf beelaan rakkataa jira. Mootummaan nageenya uummataa eeguuf osoo humnaa fi dirqama qabu yeroo uummanni buqqa'uuf ajjeeffamu deebii osoo hin kennin callisee jedhu jiraattonni. Gochi fintaaleyyii kanaa ammallee waan dhaabbate fakkaatus isaan hojii isaanii lafa jalaan hojjetaa jiraachuu maddi keenya himuun uummanni sodaa jabaa qabaachuu hime. Guyyaa lama dura aanaa kiiramuu ganda caffee soorumaatti qonnaan bulaa tokko yoo ajjeesan ganda tokkummaa qoqoffeettis dargaggoon tokko rasaasaan rukutame hospitaala Giddaa Ayyaanaatti yaaliirra jiraachuu maddeen Oromiyaa miidiyaa neetwoorki himaniiru. Aanaa kiiramuu ganda caffee soorumaa iddoo addaa booqa jedhamutti qonnaan bulaa maqaan isaanii obbo Margaa Goshuu jedhamu rasaasaan ajjeesuu maddi keenya kun hima. Akkasumas ganda tokkummaa qoqoffee iddoo addaa darrabbaa jedhamutti immoo dargaggoo mootummaa nagaasaa rasaasaan rukutameera jedha. Dargaggoon kun yeroo ammaa hospitaala Giddaa Ayyaanaatti yaalamaa jira kan jedhu maddi keenya kun uummanni naannichaa taatee kana rifachuun shororkaa'ee jiraachuu dubbata. Uummanni nagaan bobba'ee galuuf yaaddoo keessa kan jiru yoo ta'u uummanni qeef qabeenya isaarraa buqqa'ee gargaarsa dhabuun rakkoof saaxilamaniiru. Uummanni qeessaarraa buqqa'uun bakkoota adda addaa qubatee gargaarsa argataa kan jirre himuun beelaaf dheebuun saaxilameera jedha. Uummatichi gargaarsa walirraa hin cinne akka barbaadu himuun qaamonni deeggarsa gochuu danda'an uummata kana haqaqqabanii jedha. Hawaasa Oromoo Ameerikaa kutaa bulchiinsa Joorjiyaa magaalaa Atlaantaa jiraattan maraaf. Hawaasni Oromoo Ameerikaa kutaa bulchiinsa Joorjiyaa hagayya 12 bara 2023 waaree booda sa'aatii 3 irraa jalqabuun sagantaa tumsa OMN qopheessanii jiru. Deeggarsa miidiyaa uummataa OMN kanarratti uummanni Oromoo Ameerikaa kutaa bulchiinsa Joorjiyaa fi naannoo ishii jiraatu hunduu affeeramtanii jirtu. Keessumoonni sagantaa kanarratti argaman Piroofeesar Muhammad Hassan, Dr. Bayaana Sobaam, Amaanta Hiteefi, Daayireektara Olaanaa OMN Dajanee Guutamaatiin, Teessoon Daventiri Baayyintan Hoteel 4156 Laavistaa Rood Raakar Joorjiyaa. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kanaa koree qindeessituu sagantichaa qunnamuu dandeessu. Waltaanee waliif haa taanu miidiyaa qabnu haa jabeeffannu. Koree qindeessituu sagantichaam Joorjiyaa USA.
Oduh kara kodina bale argan luti ochenu kodina bale ana guradamuleti ummane tajajjira hawasumma seran argata kan jirre jiraatonni himan ana guradamuleti ambulansi namota dhukkubata saa dhukkubsatan akka tajajjil tofra madamte mallaqa amale tajajjila kenna jirtu jedhan jiraatonni garasii dubbifne yaada jiraatota yaasin hasan qindeesse jiram Akka jiraattonni naannoo kana himanitti ambulaansiin deettuu daa'immanii fi namoota tasa dhukkubsatan akka tajaajiltuuf ramadamte kaabineen bilisiginnaa akka konkolaataa dhuunfaatti itti fayyadamaa jirti jedhan. Ambulaansiin kun boba'aa barbaachisuu fi mindaa konkolaachisaallee baajata ta'aanaaf ramadame keessa osoo jiru akka waan konkolaachisaa fi boba'aa fakkeessanii kaabineen mootummaa aanaasanii uummata irraa mallaqa fudhachuun tajaajila kennaa jirti jechuun maddeen OMN'tti himanii jiru. Makiinaa kanaaf bajannee ammoo tunu dhaabbataan jira bajannee ramadamee fi bajannee nadaajiin ittiin guutamu mindaa shufeerri mindaa nyaataa hundumtuu dhaaballi ammoo tunu karaa ittiin kafalamus adeemsa mataa isaa danda'e hundumtuu osoo jiru hawaasni keenya deettuun teenna ammoo tunu aanaa gurraadhaan walitti yeroo ammaa. Jalqabaa ganda shaaboo irraa hanga. Hawaasni aanaa gurraadhaa molee ganda shaaboo raxaboo irraa hanga buufata fayyaa Jibriitti qarshii 2000 hanga 2500 akka kafalchiisan odeeffannoon achii arganne ni mul'isa. Ganda funnaalee irraa hanga Jibrii 3500 Jibrii irraa hanga roobee 5000 ejeruu irraa hanga Jibrii 2000 raayituu irraa hanga Jibrii 3000 kafalchiisaa jiru jedhame. Ambulaansiin dhuftee dhukkubsataa fuudhuuf dursa kaabinee walii galtee gatii taasiftii jedhan maddeen garasii OMN dubbise. Akka jiraattonni gandoota kanneen lamaanii jedhanitti hawaasni keenya yoo birrii hin qabaatin tajaajila tokkollee akka hin arganne himan. Buufata fayyaa Jibrii irraa hanga buufata fayyaa gobbaa geessuuf qarshii 5000 fi sanaa ol dubartii deettuu irraa fudhataa jiraachuu maddeen keenya garasii irraa nuuf himan. Gandoota kanneen irraa gara hospitaala gobbaatti dhukkubsataa tokko geessee deebisuuf ammoo toora 10,000 maatii dhukkubsataa irraa fudhataa jiru. Jibri irraa hanga gobbaa fiduudhaaf deettuu tokko ambulaansiin mallaqa kan fudhatu nadaajii deettuu sanii maatii deettuuti jechuudha. Nadaajii guutee mallaqa kan kafalu namni walumaa galatti. Qarshii 5000 ol dhaqa qofaa deebii ammoo tunu battalumatti achuma geessitee deebi'uudha. Deebii eegdee hagasiin deettutti fuutetiin gadi hin deebistu jechuudha. Aanaa gurraadhaa molee gandoota 15 ol of jalaa kan qabdu yoo ta'u keessattuu gandi akka ejeruu shaaboo yaddii fi raayituu deettuu fi daa'imman akkasuma dhukkubsataa kamuu ambulaansii irraa bilisaan fayyadamaa akka hin jirre himan. Kana malees aanaa gurraadhaa moletti deettuun ganda habaroo fi hokkoltuu tajaajilli ambulaansii mallaqaan qofa waan taateef deettuu fi dhukkubsattoonni harka qalleeyyiin baay'een akka rakkataa jiran jiraataan maqaan isaa akka dhahamu hin barbaanne himeetii jira. Aanaa gurraadhaa moletti tajaajilli ambulaansii deettuu fi daa'immaniif kennitu bilisaan akka hin jirre namoonni garasii OMN dubbisee himan. Tajaajila kana mootummu nasaa kennu dhaabbanni ambulaansii kana kenne mootummu. Mootummaas haa ta'u miti mootummaa nasaa kennameen beekaa aanaa kennatti tajaajila kana kennaa jirtu jechuudha. Tajaajila qulqulluu tajaajila firii saarbisi kana kennaa jirtu ganzamaani. Kanaaf deettuun keenya baadiyyaa lamaanitti keessattuu deettuu habroona fi okkoltu tajaajila kana nuun argatan jechuu dandeenye guutuma. Akkuma aadaatittuu maatiin namni tokko irraa dhukkubsate gargaaramuu osoo qabu aanaa gurraadhaa moletti ammoo saamamaa jira jechuun hawaasni gandoota aanichaa himaniiru. Akka jiraattonni aanaa gurraadhaa molee jedhanitti gandoonni baadiyyaa aanaa kana jala jiran rakkoo kanaaf saaxilamaa waan jiraniif mootummaan qoldaaltota aanaa tajaajila hawaasummaa uummataa gara dhuunfaatti deebisan kanneen duuka bu'ee hawaasni tajaajila gahaa akka argatu gochuu qaba jedhan. Godina Arsii aanaa dhaabbatti kaabineen ajjechaa bulchaa ganda hundee alolaa kaasii waliin hordofuun guma baafna jedhanii uummatarraa mallaqa guuraa jiraachuu maddeen himan. Bulchaa ganda hundee alolaa fi caasaalee gandaa lama tibba darbee ajjeefaman sababeeffachuun guma namoota kanneenii baafna akeeka jedhu qabatanii gandoota aanaa dhaabbaa jala jiranirraa mallaqa guuraa akka jiran maddeen naannichaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himaniiti jiru. Kaabinoonni taatee kana sababa godhatanii mallaqa uummatarraa dirqii walitti qabaa jiraachuu maddeen OMN'tti himan. Akka maddeen jedhanitti gandoota aanaa dhaabbaa jala jiran irraa maqaa xaa'ootiin kana dura mallaqa guddaa uummatarraa guuranii akka turan simaniiti jiru. Aanaa dhaabbaatti hawaasni ganda hundee alolaa sababa ajjeefamu bulchaa aanichaatiin hidhaman hanga ammaatti mana hidhaatti darramaa jiraachuu isaaniis ibsameeti jira. Tolee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii oduun galgala kanaaf qopheeffanne kana fakkaatu qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii hafanne itti fufuu gama kiyyaan turtii gaariidha.